Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota Miftaa Oromoo Tube. Har'aan tana barnoota tokkoon qabadhee isinii dhufe. Egaa barnoonni keenya barnoota dhugaa, barnoota ifaa bilisa ta'e malee wanta sobaatii fi wanta ololaa qabannee isin hin deemnu. Saniifuu wanta dhugaadhaan itti fayyadamnee ifillee itti fayyadamnee namas fayyada jennee qabannee isinii dhufne. Egaa barnoonni keenya illee maali yoo jettan, aappii inni bilaasha dalaguu fi akkasuma mobaayilii 39, akkasuma ammallee mobaayilii 60 kan dalagu jechuudha. Aappichi illee isa kana kun akkuma argaa jirtan isa kana aappichi. Aappicha buufachuudhaaf Play Store keenya irra ni galla. Bakka sarchii tanarratti raa guddaa raa guddaa raa guddaa gootanii, tunnel power gootanii, tunnel power gootanii, achi booda search gootanii barbaachiftanii kana inni aappichi isa kana jalqaba irratti dhufu kana jechuudha. Kan buufadhee waan hin qabu qabu sun irraan eegamu open godhuu qaba. Yeroo buufattan open irratti click gootanii achi booda kunoo 39 irratti fayyadamaa jira. Kunoo dhaabee isinitti agarsiisu. Kunoo shabakaa 39 dhaan fayyadamuu jira. Jala kanarratti inni firii hojjeta. Akkasuma ammallee 60 mobaayilii sittiin area base mobaayilii sittiin all area bakka jiru kanarratti hojjeta. Akkasuma mobaayilii 39 25 asirratti hojjeta. Jaawwii firiillee ni hojjeta. Akkasitti itti fayyadamaa isiniin jaa. Egaa aappiin kun ammas wanni beekuu qabdan, yeroo inni fi isin hojjetu dide sarara sadeen kanarratti click gootanii, kun asirra click gootanii telegiraama seentan jechuudha. Telegiraama irra click gootanii telegiraama abbicha kana join gootan. Telegiraama isaa join gootanii achirratti risaalaan isin ergamti. Yeroo dhaabbate illee, yeroo dhaabbate update gootan, isa cuftanii aappii kana hayxanii update gootan jechuudha. Yoo inni fi update godhuu baattan isin hin dalagu. Hayxanii takkatti gabbuufattan, takkatti dhugaa gabbuufattan ni dalaga. Akka ajaa'ibatti akka saafaa kanatti dhufu godhee 39 fi akkasuma zayinii bilaash illee dalaga. Kunoo isin dhaabee isinitti agarsiisu, ammaan tana isinitti agarsiisu dhaabeen ture. Kunoo hojjete jechuudha, kunoo amma 39 hojjete. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya, warroonni chaanala kootiif haarawaa taatan subscribe gochuun dagatinaadha. Warroonni maatii chaanala kootii taatan like, share gochuun dagatinaadha. Egaa haga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaan turan isiniin jaa. Egaa akka barnoota keenya irraa fayyadamtan abdiin qaba. Haga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaan turan isiniin jaa.